miniliikiyyuu kan amaaraa miti taatisaa oromoo miniliikuu keenyaa miniliikiyyuu keenyaa sabboontonni oromoo miniliikiin fuudhaniiti nama guddaa keenya kana nama guddaa keenya kana lagatti daddabalaniiru. Kan amaaraa osoo hin taane kan oromooti jechuun mootummaan Abiyyi Ahmadiin gaggeeffamu ummata barsiisaa jira jedhame. Minilik akkamiin kan oromoo tahe mootummaan ammoo maaliif kan oromooti jechuun ummata dirqiin barsiisaa jira gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu biraatiin ministirri muummee Itiyoophiyaa Abiyyi Ahmad garee baankii misooma Afrikaa waliin mari'atanii jedhame. Gareen baankii misooma Afrikaatii fi ministirri muummee maal mari'atanii bal'ina isaa isin biraan geenye. Dhugaatiin yaa'iin dureewwan gamtaa Afrikaa har'aa fi boru gaggeeffamaa jedhame. Yaa'ichi maal irratti xiyyeeffatee gaggeeffamaa? Yaa'ii kanaan ammoo biyyoota meeqaatu hirmaachaa jira? Bal'ina isaa isallee ni dhageessu. Kan amaaraa osoo hin taane kan oromooti jechuun mootummaan Abiyyi Ahmadiin hoogganamu ummata barsiisaa jira jedhame. Bineensa miila lamaa kan ta'ee fi oromoo dugugaa sanyii kan irratti raawwate Minilik kan amaaraa osoo hin taane kan oromooti jechuun mootummaan kun cichee ummata dirqiin barsiisaa jiraachuu hayyoonni oromoo himan. Hayyoonni oromoo Dr. Bayyanaa Asoobaa, Profeesar Isqeel Gabbisaatii fi Darajjee Hawaas jibbana ministirri muummee Abiyyi Ahmad ifatti ba'anii ekaraa Minilik waaqessuu jalqabu hordofe. OMN waliin turtii taasisaniiru. Hayyoonni kun ministirri muummee Itiyoophiyaa ekaraa Minilik waaqessuu kan jalqaban har'a osoo hin taane waggaadhuma shanan kana itti jiranii jechuun ibsan. Isa qofa osoo hin taane kaayyoon ministira muummee Abiyyi Ahmad akka Minilik tahuudha jedhan hayyoonni Oromoo kun. Tibbana ministirri muummee Itiyoophiyaa Abiyyi Ahmad Minilik ummata Oromoo irratti dugugaa sanyii raawwate ekaraa isaa dubbisiisuun ummata Oromoo biratti muffii jabaa kaaseera. Dhimma kana ilaalchisuun waan Abiyyi amma keessa jiru kan ibsan hayyuun siyaasaa Profeesar Isqeel Gabbisaa akkas jedhan. Pireezidaantiin paartii badhaadhinaa Abiyyi Ahmad seenaa biyyatti tasumaa sirritti hin hubannee jedhan. Isa qofaas miti jedhan hayyuun siyaasaa kun aadaa fi haala ummata biyyattii illee Abiyyi Ahmad nama sirnaan hin hubanneedha jedhe Profeesar Isqeel Gabbisaa dhimma kana ilaalchisuun yaada kenneen. Paartii Pireezidaantii kana kan gaggeessu Pireezidaantiin Pireezidaantii biyya sana keessatti. Seenaa biyya sanaas akka gaariitti hubachuu seenan. Biyya sanas uummanni biyya sanaa aadaa akka akka inni qabu, fedhii akka inni qabu achi keessa seenan. Profeesar Isqeel Gabbisaa itti dabaluun nama Abiyyi guddisee wayii argee haalaa fi beekumsa Abiyyi Ahmad gaafannaan Abiyyi namuma halkan taa'ee waa dubbisee ganama deemee dubbatudha malee Abiyyi nama hagas mara waa hubatee miti jechuun seenaa Abiyyi akka dhagee dubbata. Profeesar Isqeel Gabbisaa. Namni isa guddise tokkollee akka naan natti himetti irruma wayyee dandeenye malee. Halkan taa'ee waa dubbisee waa babal'isee ganama fiduudhaaf waan danda'uudhaaf malee biyya kana hubateera jechuudhaatiif miti. Amma Oromoo keessa illee qorqalbii adda addaatu jira. Isa akkas akkasii kana yoo hubattuuf wayiirraati itti gamuurraati waan qabate sana irratti itti gamuu dhiistee ilaallattee ejjechuutti deemtaa jechuudha. Pireezidaantiin Bilchinaa waan akkasii of keessaa hin qaban. Profeesar Isqeel Gabbisaa Abiyyi maaliif ija jabaatee bineensa miila lamaa ekaraa akkas jaallata gaaffii jedhuuf deebisaa kennaniin Abiyyi Ahmad ija jabinni isaanii beekumsa isaanii malee beekumsi biraa waan addunyaa tanarra jiru itti hin fakkaatu jedhan. Darbee ministirri muummee Abiyyi Ahmad akka waan ergamaa addaa waaqni Itiyoophiyaadhaaf ergeetti of ilaalaa jedhe hayyuun kun. Abiyyi yeroo ammaatti akkuma rabbiin Itiyoophiyaaf isa ergeetti of fudhateetu uummata biyyattiitiin taphachaa jiran dubbii hayyuu kanaati. Maaliif ija jabaate waan jette egaa yoo ergamaa dhaf taate yoo waaqessu erga taate waan namni jiru bu'aa maalii si qabaachuu danda'a jechuudha. Maal godhana waan namni jedhu rabbitoo si erge rabbitoo si dide kanammoo halkanii guyyaa irratti kadhataa. Akka har'a dhaleetti immoo tokkummaa Afrikaa irratti warra kiristaana ta'anii obasaan joo fa'iitii wajjin iyyuu lafatti kadhatan qaba. Kun galgalaa ganama gurra isaa keessatti himamaa oole. Situ ergame kan jedhu. Amma dhiyoo kana agartanitti hundi qayyibaan illee akka isheen itti faarsiteen
situ ergame ka jedhe waan kaleessa sodaatamaa ture waan kaleessa lakki amma gadi hin baafu jedhamu amma gadi bahaa jira ka gaafitti ergamaa ta'uunsaa gadi bahaa jira himamaa jira sababa kanaatiifti ija jabaata ija jabinni kun kan inni irraa dhufu waan kan biraan karaan kan biraan hin jiru hunduu dogoggoraa kaa'a. Ergame immoo Itoophiyaa kana deebisee hundeessee karaa dalaaginaa karaa bilchinaa kanarra karaa madda marii kanarra baasuudhaa fi waaqni kan kaase nama tokkotu jira. Dhibamee jedhan yaa rabbi jedhaati kan dhibamee hogganaa miti hogganaa miti yookaan takka kanaan dura argatte qabaattee kan hin beekne hogganaa argatteetti kan dhibame garuu nama duukaa bu'u nama isa hordofutu dhibamee jedha. Gabaabiraatiin ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad gaaffii uummata Oromootiin deebisa waan jedhu tasumaa isa bira hin jirtu jedhe hayyuun siyaasaa kun. Abiyyi Ahmad mul'ataan qaba jedheera kanaaf mul'ata isaa dura dhaabbachuu siif hin hayyamuu jedhan Piroofeesar Hizqeel Gabbisaa. Kanaaf akka fakkeenyaatti fudhachuun kana dura Dr. Milkeessaa Gammachuutiin ati mul'ata koo dura yoo dhaabbatte siin qalaa jechuun Abiyyi itti dhaadachuu Piroofeesar Hizqeel Gabbisaa dubbateera. Uummata Oromootiifis waan Oromoon gaafate sana deebisuun irra jira. Uummata kan biraafis gaaffii isaan qaban sana deebisuun irra jira. Ka jedhu inni yaadu akkasitti yaadu. Laasina waan hin jedhe jira. Waan inni irratti xiyyeeffate jira. Waan itti xiyyeeffate sana irratti immoo irraa deebi'uudhaaf hin jiru. Namoota isaa wajjin hojjetaa turan yoo dhaggeeffatanii mul'atan qabaa yoo mul'ata koorraatiiti dura dhaabbata yoo ta'e wal qallaa. Xiyyitiis ittiin baay'isu siin qalaa naan jedhe. Milkeessan yeroo dubbatu dandeessanii itti namoota hundaatiin akkasuma kan inni jedhu mul'ata koo san dura dhaabbatanii jedha. Amma gaaffii natti sirara gaafatte maaf ija jabaata waan itti jettee fannii yaaduu koo kennu barbaade. Piroofeesar Hizqeel Gabbisaa kaayyoon mootummaa Abiyyi Ahmad seenaa aanoleef calanqoo balleessu akka ta'es ifatti dubbataniiru. Sababni isaatiis jedhan hayyuun siyaasaa kun gareen paartii badhaadhinaa sirna Minilik waaqessuu bira darbanii Minilik Oromoodha jechuun nutti dubbachaa jiru jedhan. Minilik haati isaa Oromoodha. Kanaaf Minilik kan Amaaraa miti jedhanii warri piippii halkanii fi guyyaa uummatallee barsiisuuf carraaqaa jiru jedhan. Minilik iyyuu kan Amaaraa miti haati isaa Oromoodha. Haati isaa Oromoo innuu kan keenya. Maaltan keessan godhee Amaaraan jechaa jiru bara Minilikuu keenya. Minilik iyyuu keenya kan kanaan dura warri sabboontonni Oromoo Minilikiin fuudhaniitii nama guddaa keenya kana. Nama guddaa keenya kana lagatti gaddabalaniiru. Eeyyamni tokko immoo jeneraalli goobanaa maqaa balleessaniiru. Inni baay'ee nama dhibu karoorri garee mootummaa ammaa kun qabu Minilik iddoo isaatti deebisna jedhanii ciisa dhabuu isaaniitii jedhan. Isaaniin iddootti deebisna. Nuti ilmaan Minilik jedhee afaan isaa baasee namni haasa'e kaadiroonni isaanii immoo magaala guddinii itti darbaniiru. Minilikin iddootti deebisna. Minilikin sabaasabalamni kan biraarraa iyyuu fudhanne Amaaraarraa iyyuu fudhanne keenya godhanna. Kanaaf jedhan Piroofeesar Hizqeel Gabbisaa uummanni Oromoo tuffii mootummaan kun qabu callisee ilaaluu hin qabu jedhaniiru. Yoo xiqqaatee uummanni Oromoo wantootaa fi gocha mootummaa kana ifatti bahee sirnaa fi seeraan balaaleffachuu qaban dhaamsa hayyoota Oromoo kan sirrii muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad pirezidaantii garee baankii misooma Afrikaa waliin mari'atanii jedhame. Dr. Abiyyi Ahmad pirezidaantii garee baankii misooma Afrikaa kan ta'an Akin Wimi Addeessinaa waliin mari'achuu isaanii beeksisaniiru. Marii isaaniitiin walta'iinsa Itoophiyaa fi baankichaa gidduu jiruu fi baankii misooma Itoophiyaa deeggaruuf tattaaffii taasifamu irratti mari'achuu dhagaa waajjira ministeera muummee Itoophiyaa irraa argame ni mul'isa. Baankii misooma Afrikaatii fi mootummaan Itoophiyaa ji'oota lamaan darban kana bal'inaan wal dhabaa akka turan yeroo sadii ol nuti illee gabaasuun keenya kan yaadatamu. Baankii misooma Afrikaa hooggantoota isaanii lama qaamota mootummaatiin haleellaan irra dhaqqabu hordofee baankii kana keessa kan hojjetan hojjetoonni biyya alaa akka biyyattii gadhiisan baankichi ajajee ture. Haleellaan namoota lama hooggantoota baankii kana irratti raawwatame baankii kanaa fi mootummaa Itoophiyaa dugdaaf garaa godheetu. Yaa'in dureewwan gamtaa Afrikaa har'aaf baru gaggeeffamaa jedhame. Yaa'in dureewwan gamtaa Afrikaa 37ffaan har'aaf baru handhuura Oromiyaa teessoo gamtaa Afrikaatii fi magaalaa guddoo Itoophiyaa kan taate Finfinnee galma gamtichaatti gaggeeffamuufis jedhameera. Yaa'ichi mata duree barsiisaa Afrikummaa jaarraa 28ffaa sirna barnootaa hin raafamne ijaaruun Afrikaa dirree barnootaa godhuu waliin ga'iinsa barnootaa qulqullina qabu Afrikaatti kennuu fi hunda galmeessa mirkaneessu jedhuun kan gaggeeffamu ta'uu neerame. Dabalataan fooyya'iinsa dhaabbattummaa walitti hidhamiinsa nageenyaatii fi daldalaa qonnaa fi jijjiirama qabeenyaa qilleensaa
يا إن كن أمو كيسو ما ركو نجينيا غام في أفريكا كان قراجر رتي بلين عني ماريا توجد جدا مي إيغم إسان جنة تيا مو دي مولا غلانا إيتيوبيا في سومالي لاند وليف ملا تيسان إيراتي سومالي آني جنو شي إبسو فيس جدا مي إيغم وطمان إيتيوبيا اللي جنو دي مولا غلانا رتي كابو إبسو فجرا جدا مي تجرا.